Magaalaa sulultaa tiweerara lafaa fi ijaarsa seeraan alaa dhabamsiisuu fi hojjetamaa akka jiru bulchiinsi magaalichaa beeksise. Caasaan bulchiinsa magaalittii yeroo adda addaatti jijjiiramuun hojjetaa turan faayidaa isaaniif hin malle argachuu fi lafa qonnaan bultoota mootummaa lafa waliin fi investimentiidhaa fi beenyaan itti kaffalamee jiru irratti weerarri saamichaa fi ijaarsi seeraan alaa babal'ateera jedhuun jiraattonni komatu. Rakkoon kun qonnaan bultoota lafa isaanii irra akka buqqaan taasiseera. Aadaa, seenaa, afaanii fi duudhaa uummata naannichaa miidhuu caalaa rakkoo bulchiinsa gaarii fiduun guddina magaalichaa wal xaxaa akka ta'u taasisuu dubbatu. Rakkoon kun akka furmaata argatus jiraattonni komii isaanii dhiyeeffachaa turaniiru. Magaalittiittis lafti magariisummaa gabaa uummataaf oolu, lafa investimentii fi misooma biroof oolu, akkasumas lafti beenyaan itti kaffalame weerarameera. Mootummaan naannoo Oromiyaas komiiwwan uummata haaromsaan adda bahan furuu fi waadaa gale keessaa inni ijoon weerara lafaa sirreessuudha. Bu'uuruma kanaan bulchiinsi magaalaa sulultaa weerara saamichaa fi ijaarsa seeraan alaa kana seera qababsiisuu fi marii qaamota laallatu waliin yeroo adda addaatti taa'ameera. Furmaanni soqamaa akka ture kantiibaan bulchiinsa magaalaa sulultaa aadde Roozaa Umar himaniiru. Pilaaniin magaalichaa cabsuun weeraraa fi seeraan alummaa lafaa mootummaa fi uummataa irratti raawwatee sirreessuu fi qophiin xumuramaa akka jirus dubbataniiru. Dhimma kana laalchisee kantiibaan bulchiinsa magaalaa sulultaa aadde Roozaa Umar istiriyoo keenyatti affeerree jirra. Aadde Roozaa, baga nagaan dhuftan. Baga nagaan dhuftan. Mee lafti kun haala akkamiin kan weeraramaa ture, weeraramaa kan jiru? Tokkoffaa lafti magaalaa sulultaa kan weerarame tokko lafa mootummaatii fi lafa investimentii irraa citee istookii mootummaa keessa jiruu fi lafa misooma bu'uuraalee misooma adda addaatii fi daandii keessa irratti weerara gaggeeffamaa ture ta'uu isaati. Kanarraa kaanee garuu mariiwwan uummata wajjin taasisne irratti tarkaanfii barbaachisaa ta'e fudhachuudhaaf qophii hundaas kan xumurree jirru. Kanaaf lafti kun qaamolee garaagaraa qaama hin beekamnee fi caasaalee kiraa sassaabdummaa keessa turanii wajjin wal qabsiisee haaromsa duraas rakkoo maqaa investimentiitiinis lafa citee istookii keessatti hafeen isarratti ijaarsa garaagaraa gaggeessuudhaan kan raawwatame ta'uu isaati. Kunis dallaaloota bu'aa isaanii malli argachuudhaaf carraaqaa turaniinis kan gaggeeffamee fi qaamni hundinuu bifa garaagaraatiin lafa kana saamanii dhimmoota hin mallee fi pilaanii magaalichaatii wajjinis akkaataa waliin simneen rakkoon garaagaraa kan jiru ta'uu isaati. Keessumaa amma lafti bakkeewwan keessumaa magariisummaa gabaa faana wal qabatee yeroo weeraramaa ture, keessumaa investimentii faana wal qabatee caasaan mootummaa yeroo sanatti maal eega, maal hojjetaa ture? Tokkoffaa caasaan mootummaa yaa'u bifa adda addaatiin tokko tokko kan rakkoo mataa isaa danda'e qabu ka beekus jira. Kan hin beekne immoo calliseetuma lafti kun seera qabeessummaan isaa maal ta'uu danda'a jedhee bifa shakkiitiin kutannoodhaan lafa eeguu dadhabuu irraas kan keessattis hirmaannaa qabus jira. Isa kanaas calallee adda baasnee bifa barbaachisaa ta'een caasaa kanaas tarkaanfiis fudhachaa kan jirru ta'uu isaati. Kanaaf qaamni kun kana booda immoo iddoo jiruttis dhaabsisuudhaaf hojiiwwan hawaasaa wajji qeeroo wajjiin dubartoota qaama hawaasaa jaarsoolee abbootii amantaatii wajjis marii bal'aa gaggeessine keessattis kan saaxilamaa jiru ta'uu isaati. Qaamni dhimma kan weerare kan weerarsiise eenyu kan jedhu san hawaasni ifattis nutti himaa kan jiru waan ta'eef tarkaanfii barbaachisaa ta'es fudhachuudhaaf qophii isaa hunda kan xumurre ta'uu isaati. Galatooma, weerara seeraan ala kana diiguu qofti fala ta'a jedhamee eegama seeratti himachuu dha. Maaltu hojjetamaa jira gama seeratti dhiyeessuu faana wal qabate? Tokkoffaa seeratti dhiyeessuudhaaf tokko murtiin bulchiinsi magaalaa murteeffatee itti gale tokko ijaarsa seeraa alaa diiguu qofa osoo hin taane jalqaba weerara kana dhaabsisuu danda'uudha. Bulchiinsi magaalaa kan murteeffatee itti gale inni booda immoo kan weerarsiises kan weerares kan bittaa fi gurgurtaa dhimma kana keessatti raawwates
abbaa barbaades yoo ta'e seeraan akka gaafatamuuf koreen fooyya'iinsa sirna haqaa magaalichatti jiru murtee murteeffatee namoonni dhimma kana keessa harka qaban hundinuu kan seeraan itti gaafataman ta'uu fi kan kana duraatiifis kan gaafachiifnu kana boodaas dhimma kanarratti namoonni hirmaatan hundinuu seerri lafa taa'e san hojiirra akka ooluuf hojii bal'aan qaamolee seeraatii fi qaama haqaatii hojiis kan hojjetaa jirru ta'uusaati. Kanaaf diiguun qofa falaa miti. Erga diigame booda garuu haala qabatamaadhaan qaama dhimma kana keessatti hirmaannaa qabu hundinuu seeraanis itti gaafachiisaa yoo deemne malee dhaabsisuuf rakkoo adda addaa waan ta'a jiruuf diinee qofa keessaa deebi'uun osoo fala ta'e kana durayyuun dhaabsifama ture. Garuummoo sirni itti gaafatamummaa fi olaantummaan seeraa as keessatti kabajamaa yoo hin deemne rakkoo ammaa ta'a waan ta'uuf kan biraatis akka irraa baratu taasisuudhaaf tarkaanfiin seeraa barbaachisaadha jennee hojjechaa jirra. Kana qaamolee seeraa keenya hojjetan irra walii gallee murteeffannee itti galleerra. Tole, kantiibaa bulchiinsa magaalaa Sulultaa Aadde Roozaa Umar istiidiyoo keenyatti argamuun yaada bal'aa hordoftoota keenyaaf waan nu kennitaniif maqaa hordoftoota keenyaan galata guddaa isiniif qabna. Galatooma. Galatooma isiniif.